Dirree Wood subscribe qofa godhuudhaan nu gargaara. Maali Jamaal, eessa deemta? Hara magaalaa kanaan deema. Hay, maali umxaa xiqqashoo kana uffatee deemuun? Maal immoo, ani ganaa bara abbaa warra keetii cimaadhaan beeytaa bee dardaraa bar. Qaanfadhu, miilli maal si fakkaata? Maal ta'e miilli? Ni xuraawe? Hay, laali, qallina paastaa fakkaataami? Hinaaffa akkana si godhaa dhiisinurraa. Duuba maal uffadhee deema duuba? Firraa jijjiiri, kophee uffadhu. Mee har'a qumxaa tanaan uffadhee gabbaa jeetii bar. Dachiinis oowwan gartu. Nurraa qaanfadhu, qumxaa uffatee gadi hin bahini. Qaama kee dhalaan lallaalatti jechuu keeti. Way, sitti hunaafne, eenyu si barbaade jetteeti? Ana moo, ani abbaa warra keetii bar, karaa hoggaan gabbee dubri hedduun ijanarraa libsatu hin beeytu. Kas hin beeyniif himi. Amma ati wanni na himtu ni jiraame? Ee, gu'aa magaalaa deemtu. Maaliif fidee? Intala teenya tanaaf moobaayila screen touch bitii fe'attu. Yaa Hamiidaa teenya, maal haasoyte? Intala barnoota jirtuuf moobaayila binnaa? Ee, laal, naa bitaa jettee nu cinqu jirti. Duuba isiin jettullee maalirraa ati isii deeggarte? Hay, saa isiin barnoota baratutti moobaayila wanni binnuuf maali? Guyyaa ajamte anniin qabaa kiyyammaan fayyadamne. Akka abaluutiin ta'uu fadhaa, geelottiin kiyya cuftii nu qabdi jechaati dhaabaa dhaabbata nu kutte. Nurraa bitiif dhiisi, qurshiidha. Waan ilmoo duwwa kaayyannu hin jiru. Saanis isii duuba kaayyachuu barbaadeeti. Wanni niin siin jechuu barbaade siin galleedha. Isiin amma barnoota jirtiimi. Duuba wanni moobaayila binnee harka keenyuuf maaliif? Duuba nu darate akkam goona? Ani gama kiyyaatti namanne. Haa ta'u, ni binnaaf. Ani hin beekne, garuu rakkoo dhuftu atiitu itti gaafatamaa beeki. Dubbii dhiisi, nurraa bitiif dantaadha. Haaya, anniin bitaaf. Irraanfattee ho'umtuma kanaan gabbaatee nu qaaneessin, kofuma ofirraa jijjiiri. Qalbiin tee ammaas achumarra jirti. Haaya, mee kofoonaa kanneen hin jijjiira. Intala, maal taatee fuula guurta? Humaa. Mana qaraasis nama wajjin lolte? Lakkii. Duuba maa afaan tulta? Humaa umma. Laaqanaan si dheessa barbarri nyaanne. Moosii dhukkuba intal? Lakkii ummaa, nan dhukkubu, nagayaan qaba. Duuba maal taate, nu himime? Takkarra lamarra gumeeqaan isinii hima. Hay, moobaayila baasaa sanii? Ee umma, ani riyaati boodaan jira. Takkanaa himte dhaaphu, moobaayila sii binna siin jee, maali onnuu yodduuf? Yoom naa bitta duboo? Qiyaamaa naa bittaa duboo? Geelonni kiyya hundi Feesbuuka fayyadaman, Waatsaappi fayyadaman, Imo fayyadaman, ani addunyaa duubaan jira. Yaan talatiyya, haya sii goonaa siin jee bar. Duboo yoom naa gootan umma? Ani amma faa taatu qaraatii sana jibbee umma. Hay, moobaayila sii dhabuu keenyaaf barnoota hojii maaltu oli fida? Hiriyoonni kiyya fidanii gizee na hinaafsisan, akka warra hin qabnetti hanqayoo mitiin akkana jiraadha. Bara amma sii binna siin jee, abbaan keetu sii bituudhaaf magaala kute. Abbaan kiyya moobaayila naa bituuf deeme? Ee laal, abbaan kee sii bituudhaaf fute. Garuutu Naa galee ummaa, dhiisi ummaa. Mana barnoota fuudhee hin deemu. Mana barnootaa fuutee deemtee nun qaaneessin. Ummaa, narra dhiisin siin jee, asumatti itti fayyadama. Huun abbaan keetu dhufe. Baabaayee, hedduu hedduu galatoomi. Galanni kamaali? Moobaayilaan an fadhu naa bitte. Safadhii tee guutuun bar dirqama nurra jiru. Keessattuu imo Viber waa hunda naaf irra naafiitee fidde baaba. Ee, ani akkanumatti hin bite. Laal, fadhii kee guutuun dirqama akka nurra ta'etti aatis dirqama kee beekuu qabda. Laal intalatiyya. Moobaayila kana fuutee gara mana barnootaa inuma numan dheyne beeyte. Sanniin beeka baaba. Ee laal, ani beeytaa, moobaayila kana akka si harka keenyullee hin feene. Ati nu dararraan kurshiidha jenneeti moobaayila sii binne. Ati immoo manuma keessa malee mana barnootaa fuutee akka hin deemne si hime laal. Abbaa, fuudheen deemuun siin jee, asumatti itti fayyadama. Hayyee, mee haati ta'oo? Gaduma baate, waan agarre. Way Hamiidaan tiyyaas anuma kanarraa inni sii dadhabe haa. Wayii, badii guddaa kana dalagee akkamittiin abbaa kiyya dhiifama gaafadha? Osoo fuutee mana barnootaa hin deemin naan jaanii mana barnootaa dhaqee badii guddaa kana raawwadhe, akkamittiin ummaa tiyya dura dhaabbadha? Wayii, numaan cabee, yaa rabbi kiyya na gargaare. Wayii, ummaa tiyya mana barnootatti yaamanii jiraniin Dhiiroo maaluma jaaniin. Caaltu. Caaltu. Abbaan keenya dhufe wayii. Oo baabaa. Maali maal taate? Fuula keetirra maaltu narka? Maal taate narraa bochee intala tiyya? Humaan taane baabaa lakki. Odoon si agaruu humaan taane naan jettaa? Lakki humaan taane hin jee baabaa. Ummaateeti siin lolee? Lakki. Duuba maal taate? Humaan taane baabaa. Shunkurtaan ciruu ture sanumaa ija na gube. Ummaan ta'e hoo? Hin agarre. Eessa kutte dhiiroo? Gaduma baatee walleenuu ganda wallaa jiraachuu hin dhabu. Mee amiin baranis bakka hojiirraa hayyama takka fudhadheetiin hojii takka eegalle jeetiin isii hojii ol mareechuufi mee naa yaami kaa. Hai kunoo dhuftee. Wayi baasa wayi baasa wayi baasa. Mee baasa keeriisiiti hooggattaayi eessarraa dhufte ammaati ganda keessa qola waaccee. Mee dhaabbaati. Maaltu maal ta'e? Badiin talateetii dhageesse. Hanqoo intalti tiyya badii maalii qabdi jetteeti? Naamusaa fi sharafaan mana isii keessa jirti. Mee atus quban qabdu. Caaltu maaliin dhaga'u jira? Maaltu maal ta'e? Baaba ani hin beekne. Us baalagee ani hin beekne eetta? Waan goote hin beektu. Ummaa maaliin godhe? Na dhaga'i jamaan. Maaliin si dhaga'a? Naa himi mee? Intalti ta'e ilaal osoo moobaayila fuutee hin deeminii jennuuni. Fuutee deemte naan jechuu baattu. Ee osoo barsiisaan barsiisu jiru barsiisaa waan barsiisu dhiistee moobaayila keessa waan tattaane osoo laalu jirtu barsiisaan qabe. Oh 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 wayinumaan cabe. Caaltuma tiyyaa badii akkanaa raawwate. Ee caaltuma ta'e. Duraanin sodaadhee gartee moobaayila kana hin binnuu fi osoon siin jiru bittuuf malee ettee ta lubbuurra dhaabbatte siimii duuba. An akkana ni gooti jeeti duuba fadhii sii guutuudhaaf malee. Yaa ummaa abbaa dhiifama naa godhaa balleesse. Duraan siin himne an moobaayila kana fuutee mana barnootaa hin dhaqin jee sitti himne takkarra lamarra. Baabaa naa himte garuu balleesseetiin jira dhiifama. An duraanin sodaadhe ah wayi. Intalti tee cimtuu intalti tee mana barnootaan addu duree yaamamte osoo naan ja'anii har'a badii guddaa akkanaa si harkuun hedduu naaf qaanyiidha yaa caaltuu tiyya. Laal baaba badiin fadhii yerootu akkana na godhe geelonni kiyya fidanii gizee na agarsiisan inaafeetumaan akkana ta'e garuu dogongora akka ta'e beekeetiin jira. Ummaa baaba balleesseetiin jira hoodhaa moobaayila keessan. An arra booda hanqaan barnoota kiyya fixutti moobaayila kana ittiin fayyadamu an. Hayyee eega dubbiin atummaan sii galte fidi intala tiyya. Duraanis wanni sodaanne guddaan tanuma laal badii ta'uu sii gallaan fidi moobaayila kana. Dhiifama naa gootanii isin. Silattuu garaa sitti hin jabaannu dhiifama sii goone maal goone jetteeti. Eelaan saartuu tiyya faayidaan moobaayilli kun barataaf qabu muraasa laal. Ati amma faayidaan kee guddaan barattee bakka guddaa ga'uudha laal. Sii galee intala tiyya. Naa galee dhiisi baaba. Ana amma booda bakka guddaan na agartan. Galatoomi intala tiyya. Warreen diraamaa kanarraa nuuf taphatan saartuudhaa fi Shaabaan Sharmaarkee waliin ta'uudhaan bifa addaatiin taphatanii jiran. Cimii carraaqii.